ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. درسين كينيا كنرى من كتاب روضة الأنوار في سيرة سيد المختار، النبوة ودعوة، النبوة ودعوة. نبيummaa fi gara diinitti nama yaamuu, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gara diinitti nama yaaman sanirraa eegala. Darsii keenya ka dabare Rasuula sallallahu alaihi wasallam seenaa isaa gabaabduu yeroo dhaloota isaarraa kaasee hanga waggaa 35 ga'utti furannee turre. Sifa gaggaarii ilmi namaa ittiin faarfamu hunda Rasuulli sallallahu alaihi wasallam walitti qabatee guddatuu isaati kan irraa dubannee ture. Muqaddimaatu nubuwwati wa tabaashiiru sa'aada, mata dureewwan nabiyyummaadhaatii fi wa tabaashiiru sa'aada, jalqaboowwan milkiidha. Attabaashiir awaa'ilu shay, attabaashiir jechuun wantoota tokko jalqaba isiidhaa jechuudha. Wabimaa taqaddama dhikruhu, wabimaa taqaddama dhikruhu ittasa'at ashuqqati alfikriyya wal-amaliyya, waan dubbannee dabarsineef jecha, waan dubbannee dabarsineef jecha, ittasa'at ashuqqati alfikriyyati wal-amaliyya, in bal'attee jechuudha gara yaadaatii fi dalagaatiinis. Attabaa'u, gargar fageenyi, addaan fageenyi Nabi Muhammadii fi wa bayna qawmihi, jiduu ummata isaa, yaani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sifa gaggaarii dubbannee dabarsine san qaba, isaan ammoo faallaa saniiti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam taabota harkaan tuquu dhiisi ittiin kakachuu dhaga'uu hin danda'uu hin turre. Isaan dalagaan isaanii taabota gabbaruu, wal saamuu, daangaa walii dabruu, waan akkasiisan qaba. Saniif jecha faallaa walii waan tahaniif walabiin garaagarummaa yaadaa jidduu isaanii dhuftee jechuudha. Watafiqa yakhluqu mimmaa yaraahum alayhi, Rasuulli yaadda'uu eegale waan isaanirraa arkeef jecha, min ashaqaawati wal fasaad, khasaaraa isaan keessa jiranii fi badii isaan keessa jiran yeroo arke Rasuulli sallallahu alayhi wasallam yaadda'uu eegale. Wayarghabu, wayarghabu fil i'tizaali anhum, Rasuulli sallallahu alayhi wasallam ni jaalate, isaanirraa fagaatuu jaalate. Raghiba fi yoo boodaan dhufte jaalala agarsiisa, anii yoo boodaan dhufte ammoo jibbanna agarsiisa afaan Arabaa keessa. Wayarghabu fi fil i'tizaal, irraa fagaatuudha jaalatee jechuu, Rasuulli sallallahu alayhi wasallam irraa fagaatuu jaalate. Wal khalwati binafsihi, lubbuu isaatiin irraa kophaa ba'uu jaalate. Yoo wantoota isaan keessa jiran kana irraa dhoorkuus hin dandeenye, waan bakka buusuuf hin qabne, waan bakka buusuufis hin qabne, ifii isaatii irraa kophaa ba'ee jiraatuudha filate. Ma'a tafkiirihi fi sabiili yunjiihim min attacaasati walbawaa, yaadda'uu waliin Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam karaa ittiin isaan baraaru, hoongoodhaa fi gaaga'ama isaan keessa jiran kanarraa karaa ittiin baraaru yaada'uu waliin isaanirraa kophaa bahe. Washtadda haadha alqalaqu, ni jabaate yaadda'iinsi Rasuulli yaadda'u kuni, waqawiyyat haadhihi arraghbatu, fedhiin gartee isaanirraa kophaa ba'uu tunis humna godhate. Ma'a taqaddumi sinni, umriin isaa dabaluudhaan waliin, umriin isaa fuulduratti deemuudhaan waliin. Hattaa kaana haadiyan yahduuhu ila alkhalwati, hanga akka waan wanni oofu isaanirraa kophaa baasutti oofuu jiruu, akka waan waa gartee isaan keessaa kophaa bahutti oofanii hanga ta'utti Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam wal-inqixaa'i isaanirraa muramuudhatti gartee wanni oofu isa ooftutti. Fa'akhadha, ni seene, yakhluu bighaari hiraa'in, isaanirraa kophaa bahuu goda Hiraa'a keessatti. Al-hiraa'u ismul jabal alladhii yu'rafu al-yawma bijabali an-nuur wa huwa alaa bu'di nahwa maylayn min asli Makkah. Hiraa'a jechuun kuni maqaa gaaraati. Gaara yeroo ammaan tana Jabalun Nuur jedhamee beekamu. Gaarri kuni kan fagaatu maayilii 2 fagaata. Maayilii 2 jechuun kiiloomeetira 3 fi waa xiqqoo ta'a jedhan. Aslii Makka irraa kiiloomeetira 3 fi waa xiqqoo fagaata jechuudha. Isaan irraa kiiloomeetira hangana fagaatee Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam Rabbii isaa gabbaraa ture. Isaan irraa hangana fagaatee Rabbii isaa gabbaraa ture jechuudha. Yata'abbadullaahu fiihi alaa baqaa'i diini Ibraahiim. Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam Rabbii isaa gabbaraa ture haftee diina Nabiyyallaahi Ibraahiim irratti aleyhi salaam. Wazaalika min kulli sanatin shahran, kan gartee Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam ummata isaa irraa kophaa bahaa ture amata irraa ji'a takka. Wahuwa shahru Ramadaan, jiini Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam ummata keessaa kophaa bahaa ture suni ji'a Ramadaanaati. Fa'idhaa qadaa jawaarahu, yeroo xumurate ollummaa isaa, ollummaa goda sanii jechuudha, bitamaami haadha shahri, ji'a xumuruudhaan, insarafa ilaa Makkaa, gara Makkaa deebi'a jechuudha. Sabaahan, ganama deebi'a. Fayaxuufu bilbeyti, yeroo achirraa deebi'e mana isaatiin galu Ka'abaa xawaafee, thumma ya'uudu ilaa daarihi, eega achirraa dhufee Ka'abaa xawaafee booda mana isaatti deebi'a. Ka'abaa xawaafuun ibaadaadha. Waqad takarrara dhaalika minhu sallallaahu aleyhi wasallam salaasa sanawaat, Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam irra deddeebisee kan dalage waggaa 3 wal faana jechuudha. Osoo hin ergaminiin dura. Waggaa 3 wal faana ji'a takka guutuu i'tikaafa bahe jechuudha gaara Hiraa'a keessatti. Falammaa takaamala lahu arba'uuna sana, Rasuulaaf yeroo guutamte waggaan 40ni, wayya sinnul kamaali, waggaan 40ni suni yeroo sammuun namaa ittiin guutamtu. Walahaa bu'ithati rusulu, 40 sanitti kan ergamtu ergamtoonni, ghaaliban, baay'inaan. Bada'a xalaa'i'u, bada'a, bada'at xalaa'i'un nubuwwati, ni Ni jalqabamte jechuudha ifni nabiyyummaadha. Watabaashiiru sa'aadati, mata dureewwan yookaanuu jalqaboowwan milkiidhaa, fi dhuhuuri, mul'atuudhatti eegalte. Fakaana yaraa ru'yaa, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam manaama kan arku ta'e, saalihatan, manaama gaarii, taqa'u kamaa yara, akkuma inni arke sanitti ganama taatii jechuudha. Ganama ni arka, wahuma halkan arke san ganama lafaatti ka'a. Wakaana ni ta'e, yaraa dawdaa'a, manaaman ifa kan argu, wayasma'u sawtan, yeroo yeroo sagalee dhagaya. Bidaayatu nubuwwati wa nuzuulul wahyi, jalqaba nabiyyummaatii fi bu'iinsa wahyiidha, beeksisni gara Rasuulaatti godhamuudha. Kaana ni ta'e Rasuulli, falammaa kaana, yeroo ta'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, fi Ramadaan, ji'a Ramadaanaa yeroo ta'e, min sanati haadiya haadiyat wal arba'iin, waggaa 41ffaadha Ramadaanni yeroo ga'e, umriin isaa waggaa 41 geessee Ramadaanni yeroo ga'e, wahuwa mu'takifun bigaari Hiraa'in, isaa i'tikaafa jiru gaara Hiraa'in keessatti, yadhkurullahu wa ya'budu, Rabbii isaa zakkaree Rabbii isaa gabbaru, jaa'ahu Jibriil, Jibriiliitu itti dhufe, yookaanuu akka lafdii garii irratti faaja'ahu Jibriil, Jibriiliitu tasatti dhufe jechuudha, mufaaja'atti itti dhufe, alayhi salaam, binnubuwwati wal wahyi, nabiyyummaadhaa fi wahyiidhaan isatti dhufe, nabiyyummaa fi wahyiidhaan itti dhufe. Walnastami ilaa Aayishata radiyallahu anhaa yarwiihi lanaa haadhihi alqissati bitafaasiilihaa, mee haa dhageeffannu, haadha mu'mintoota Aayisha irraa haa dhageeffannu, isiitu nuuf odeeysa qissaa kana bal'ina isii adda babaastee. Qaalat Aayishatu radiyallahu anhaa, Aayishaan ni jette, Rabbi isiirraa haa jaalatu, awwalu maa budi'a bihi Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam, jalqabni wanni gartee Rasuulli eegaleen, yaani jalqabni wanni Rasuulli eegaleen, jalqabni maa budi'a bihi Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam min alwahyi, jalqaba wanni gartee Rasuulli wahyii irraa isa eegale jechuudha. Jalqaba wanni wahyii irraa Rasuula eegale ru'ya saadiqa, manaama, arru'ya saaliha, manaama gaariidha, manaama gaariidha arkaa ture Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Jalqaba gartee Rasuulli wanni inni gartee rasuulummaan eegaleen maali? Arru'ya saaliha, manaama gaarii, finnowmi, hirriiba keessatti kan arku. Fakaana ni ta'e, laa yaraa, kan hin agarre, ru'ya, manaama, illaa jaa'at, yoo arke immoo dhuftu malee hin taane, misla falaqi subhi, akka ganama bariisaadhaatti dhuftu malee hin taane. Akkuma ganamni bariisaan ifutti isii gartee zaahiraan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam arkee lafaatti ka'u malee hin taane. Thumma, eegasii, hubbiba ilayhi al-khalaa, kophaa ba'uudha jaalachiifame. Hubbiba ilayhi al-khalaa, kophaa ba'uudha jaalachiifame. Wakaana ni ta'e, yaghluu, kan kophaa ba'u, bigaari Hiraa'in, gaara Hiraa keessatti, fayatahannas, ay yata'abbad, ay yata'abbadu, ay yata'abbadu fiihi, goda san keessatti Rabbii isaa gabbaraa ture, allayaalii zawaatil adad, halkan lakkaawamaa ta'e Rabbii isaa goda san keessatti gabbaraa ture. Qabla an yanzi'a, ay qabla an yarji'a, osoo hin deebineen dura, ilaa ahlihi, gara maatii. Wayatazawwada lidhaalika, saniif ni sinqeeyfata Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam. Thumma yarji'u ilaa Khadiija, eegasii sinqiin yoo jalaa dhumte gara Khadiijaa deebi'a. Fayatazawwadu limithlihaa, hanga takka dabalata jechu sinqii. Hattaa jaa'ahu al-haqqu, hanga hayni isatti dhufetti. Wahuwa fii ghaari Hiraa, isaa goda Hiraa'in keeysa jiru. Fajaa'ahu al-malaku, malaayikaatu itti dhufe, malakul Jibriiliitu itti dhufe. Faqaala, ni je'een, iqraa, qara'i. Qaala, ni je'e Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam, maa ana biqaari'in, ani ka qara'uu danda'u, ka waa dubbisuu danda'u hin taane. Qaala, ni je'e Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam, fa akhadhanii, na qabee, fa ghaxanii, na hacuuce, hattaa balagha minnii al-jahda, hanga rakkoo narra fide. Thumma arsalanii, eegasii na gad lakkise, fa qaala, naan je'e, iqraa, qara'i. Qultu, nin je'een, maa ana biqaari'in, ani ka waa dubbisu hin taane, qara'uu hin danda'u. Fa akhadhanii, na qabee, fa ghaxanii, na hacuuce, athaaniya, yeroo lammaffaatiif, hattaa balagha minnii al-jahda, hanga rakkoo narra fidetti. Thumma, eegasii, arsalanii, na gad lakkise, fa qaala, naan je'e, iqraa, qara'i. Fa qultu, nin je'een, maa ana biqaari'in, ani ka waa dubbisu hin taane. Fa akhadhanii, na qabee, fa ghaxanii, na hacuuce, athalisa, yeroo sadaffaadha. Thumma arsalanii, eegasii na gad lakkise, fa qaala, naan je'e, iqraa, qara'i, bismi rabbika, mubtadi'an bismi rabbika, maqaa Rabbii keetiin eegalaa haala taateen, maqaa Rabbii keetiitiin eegalii qara'i, allazii, Rabbiin, khalaqa al-khalqa, khalaqa ay al-khalqa, ka uumaa uume jechu. Rabbiin, khalaqa al-insaana, ilma namaa kana ka uume Rabbiin, min alaqin, dhiiga kantaraa ta'erra. Iqraa, qara'i, wa rabbukal akram, haala Rabbiin kee arjaa ta'e. Rabbiin kee arjaadha jechuun, yaani Rabbiin kee arjaadha, dandeeytii waa dubbisuu siif kennuu danda'a, isa gargaarsifadhuu qara'i. Allazii, Rabbiin isa, allama ay allama al-insaana, ilma namaa kan bare, kan barsiise, allama al-insaana, ilma namaa kan barsiise jennaani itti qaddarree, bilkitaabata, alkitaabata bilqalam, qalamaan waa barreessuu ilma namaa kan barsiise. Allazii, Rabbiin, allama, kan barsiise, al-insaana, ilma namaa, alkitaabata bilqalam, qalamaan waa barreessuu kan barsiise. Allama al-insaana, ilma namaa ni barsiise, maa lam ya'lam, waan inni hin beekne barsiise. Ulamaa'iin kanarraa wanni furatan, Rasuula sallallahu alaihi wasallam malakul Jibriil yeroo itti dhufe yeroo sadi hacuuce, qara'i deemi. Kanarraa ulamaa'iin maal furatan? Barataan tokko yoo baratuu baate isa gartee wac wac godhanii gartee kan hin miine akka baratu irra qaraatii kitaaba kanarratti qixaaxanii barsiisuu asirraa ulamaa'iin furatanii jechuudha. Daa'imni yoo waa baratuu dide tumanii akka barsiisan asirraa irra nu qajeelcha. Nabi Muhammadiitu Kitaaba kanaaf jecha rakkifame jechuudha, hanga lubbuu isaa du'aaf if sodaate. Saniif rakkoo hin qabu jechuudha, daa'ima yoo kan hin miine, ulee isa hin miine, diiniif jecha tuman. Faraja'a bihaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Rasuulli Rabbii ni deebi'een aayata shanan kanaa jechuudha. Amma kuni Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam nabiyyii ta'e jechuudha, aayata kanaan nabiyyii. Ni deebi'ee yarjufu fu'aaduhu, isaa onnee isaa dhawatu. Yaani namni yeroo rifate onneen isaa ni dhawatu. Isaa onnee isaa dhawatu dhufee jechuudha. Fadakhala alaa Khadiija, Khadiijaadha irratti seenee, Khadiijaa bintu Khuwaylid, haadha warra isaa, radiyallahu anhaa, Rabbiin isirraa haa jaalatu, itti dhufe. Faqaala, ni je'e, waan biraa hin jenne, zammiluunii, zammiluunii, huccuu nan mammari, huccuu nan mammari, huccuudhaan jalaa na dhoyi je'e. Rifaasuu sanirraa aadaa Arabaa keessatti namni yoo akka malee rifate huccuu itti mammaraniitoo bishaan irra naqanii xiqqishoo rafeetuma akkasuma daga. Akkuma aadaa saniin innis yoo dhufe rifatee huccuu nan mammaraa je'e jechuudha Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Huccuu itti mammaranii, huccuu itti mammaranii yeroo. Fazammaluuhu hattaa dhahaba anhu arraw'u, hanga gaddi ammaa'uu rifaasuun irraa deemtutti huccuu itti mammaranii ture. Faqaala, ni je'e, li Khadiija, Khadiijaadhaan je'e, wa akhbaraha al-khabara, oduudha himeef jechuudha, waan isa mudatee fi waan isatti dhufetti hime. Laqad khashiitu alaa nafsii, an lubbuma tiyyaa'uu if sodaadhe, an har'a jiraachuun hin beeku, lubbuu tiyya if sodaadhe, akkana na godhee yeroo sadi namni kophaa tiyya bikkaaniin an jiru goda keessatti natti dhufee akkanatti kunoo namni narra jabaa akkana na godhe je'ee, waan inni ta'e hin beeku, karaa inni irraa dhufe hin beeku, goduma keessatti seene itti hime jechuudha rakkoo isa mudatte tana Khadiija. Khadiija haati warraa tan aqlii qabdu akkamitti nama tasgabbeessiti mee ilaali. Maal jettiin Khadiijaan? Faqaalat Khadiija, Khadiijaan ni jetteen, Kallaa, lakkii akkasii miti. Ati lubbuu tee nama if sodaatuu miti, lakkii if hin sodaatin. Maaliif yoo jette, Wallaahi maa yukhziika Allaahu abadan. Rabbiin zalaalamitti ati sin xiqqeessu. Rabbiin kee zalaalamitti sin xiqqeessu. Sababni ati gartee Rabbiin sin xiqqeessineef hoo maali? Innaka latasilu rahim. Ati rahima maxxanfatta. Watahmilul kalla, waan ulfaatu baadhatta. Waan ulfaatu baadhatta jechuun yaani ilmi namaa nama hin dalaganne jiraachisuu, nama if hin dandeenye akka isa bira jiraatu itti ulfaata. Nabi Muhammad ammoo nama rakkate hundaa'uu inni gartee if bira qaba jechuudha. Osuma hin ergaminiin dura. Wataksibul wataksibul ma'duuma, waan dhabamaa ta'e ati gartee waan nama biraa biraa dhaban, waan nama biraa irraa hin arkanne si bira arkata. Wataqri dayfa, keessummaadha nyaachista, ni keessummeessita. Watu'iinu alaa nawaazi nawaazibi nawaa'ibil haqqi, nama musiibaan itti buute kan akka manni duraa gubate, kan akka gartee abaar itti bu'e, namoota gartee musiibaan gurguddoon itti muute itti buute ni deeggartaa, ni jajjabeessita. Wantoota kanaaf jecha Rabbiin zalaalamitti ati sin xiqqeessuu jetteen jechuudha. Hangana qofatti hin dhiisne. Dubartii aqlii qabdu waan ati agarte kana nama beekamsa beekumsa qabu bira deemuu qabnaa jette. Wanni ati agarte kun maal akka ta'e, waan si miidhuu deemu moo, waan kheyrii sii qabu moo, nama ilmii qabu kan nuuf dabaa isa bira yoo deemne wayya jettee, fantalaqat bihi Khadiija, Khadiijaan fuutee deemteen jechuudha. Hattaa atat bihi Waraqata ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Abdil Uzzaa, hanga itti fiddetti namicha tokko Waraqaa ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Abdil Uzzaa kan jedhamu, ibnu ammi Khadiija, ilma adeera Khadiijaadhaati jechuudha. Khadiijaa ilma adeera isii. Amma dura guyyaa isiin heerumtu adeera isii Amri ibnu Asad akka nikaa godhe dubbanne. Kuniis Waraqaa ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Abdil Uzzaati. Kanaafu ilma adeera isii kana geesse. Maaliif isa kana geesse? Inni kuni wa kaana imra'an tanassara fil jaahiliyya, nama tokko kan gartee diina Nabiyyallah Iisaadhaa furate, diina warra Nasaaraadhaa yookaanuu diina warra Kiristaanaa, diinii boodarra buute san kan yeroo saniif jirtu furate jechuudha. Yeroo isaan wallaala keessa turanitti inni diina Nabiyyallah Iisaatti amane. Saniifuu beekkomsa qaba. Wa kaana yaktubu, wa kaana ni ta'e, yaktubu kan barreessu ta'e, al-kitaaba, barruu, al-imraaniyya, afaan warra Yahuudaadhaa ka barreessu ta'e. Fayaktubu, ni barreessa, min al-injiili, injiilirraa, bil-ibraaniyyati, ibraaniyyaadhaan, maa shaa'a Allaahu an yaktuba, waan Rabbiin akka katabu fedhe barreeffataa ture jechuudha. Kitaabni injiil afaan biraatiin bu'ee inni immoo afaan gartee warra Yahuudaadhaatiin barreeffataa ture. Wa kaana, yeroo isaan itti dhaqan kana ni ta'e, shaykhan qad amiya, manguddoo tokko ka ija hin qabne, ka ijaa baqate. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiijaan ni jetteeni, yabna ammii, yaa ilma adeera kiyyaa, isma' min ibni abi ibni akhiika, ilma obboleessa keetii kanarraa dhaggeeyfadhu, mee waan ta'e gartee taatee fi mudannoo isa mudate sitti haa himu irraa dhaggeeyfadhu jetteen jechuudha. Faqaala lahu, ni je'een Waraqaa, Waraqaan ni je'een, yabna akhii, yaa ilma obboleessa kiyyaa, maazaa taraa, maal agarta, maal agarta, maaltu sitti dhufaa je'een jechuudha. Fa akhbara, Rasuulli ni hime, hu Waraqatti hime, fa akhbara ni hime, hu Waraqatti hime, Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Rasuula Rabbiitu itti hime, khabara maa ra'aa, waan arke oduu isiidhaatti itti hime jechuudha. Waan isa mudate san adda babaasee itti hime. Faqaala lahu Waraqa, Waraqaan ni je'een, haadha naamuus, suni ka kheyrii fiduu, haadha naamuus, inni ati agarte sun ka si dhufe suni kheyrii ka fiduu, allazii anzala alaa Muusaa, isa gartee Muusaa irrattuu buusee kitaaba, kitaaba Towraat jedhan san namni fideehu isa sanii. Maaliif Iisaa hin dubbatin? Iisaa irratti wal khilaafan waan ta'eef kan isaan irra walii galan saniin fakkeenya godheef. Muusaadhatu gartee namni kitaaba fide namicha ati agarte sanii. Saniifuu, hee. Yaa laytanii way sheenaa, yaa laytanii sheenaa tiyya, fiihaa jada'an, ay fii ayyaamin nubuwwati wadda'wa, yeroo nabiyyummaa teetii, yeroo ati gara diinitti nama yaamtu, jada'aa, silaaniin dargaggeessa humna qabu ta'e, way sheenaa tiyya. Yaa laytanii way sheenaa tiyya, akuunu silaan ta'e, hayyan, kan lubbuun jiru silaaniin ta'e, idh yukhrijuka qawmuka, yeroo gosti tee biyyarraa si ari'uu ta'an, yeroo si ari'anii biyyarraa si baasan, silaanin si bira jiraate je'e jechuudha Waraqaan. Waraqaan sirritti beeka. Nama haqaan dhufe, Rabbi qofa qofaa gabbaraa nama ja'u, ummanni mushrikaa kan sanama 360 jalatti tolloysu kuni akka irraa hin furanne. hubanne akka xilaata godhan, akka xilaata ifatan, akka isa ajeechaadhaaf barbaadan hunda ni beeka. Maaliif? Amantaa saniin duraa keessatti waan arkeef jecha. Yaa laytanii, sheenaa kiyya, silaanii jiraadhe, akuunu hayyan, ka lubbuun jiru silaanii ta'e, id yukhrijuka qawmuka, yeroo biyyarraa si baasanii si ari'an gosee. Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Rasuulli Rabbii ni ajaa'ibe jecha jaalala isaan isaaf qaban, Amiin, Muhammad al-Amiin jedhanii namni hundi jaalatan kana laaleeti, awa mukhrijiyyahu, sila ganaadha na ari'uu ta'aniihu isaan, wanni kuni waan malu jechuudha, awa mukhrijiyyahu, sila ganaadha na ari'uufuu ta'anii isaan? Qaala na'am, waraqaan ni jeen jechuudha. Rasuulitti qophaa'e, duraanuu himanii bakka biyyarraa ari'uu ta'anii himanii jiranii mire. Qaala na'am, ee jeen, lam ya'ti rajulun qat, namni tokkolleenu takkaa dhufee hin beeku, bimithli maa ji'ta bii, waan akka ati dhufteen kanaan, illaa uudiya lahu, illaa uudiya lahu, nama waan akka ati dhufteen kanaan dhufe hundaa'uu ni xilaateeffatanii ni ari'an jeen. Jaalalli ammaa tun waan gartee itti fufuu miti, eega waan kanaan dhufte gana si ari'uu ta'anii jeen. Kana wa in yudrikanii yawmuk, yoo guyyaan kee sun na dhaqqabe, guyyaan si ari'an san yoo na dhaqqabe, ansuruka nasran mu'azzara, gargaarsa jabaan si gargaara. Fayaa subhaanallah, jaarsa dullacha ija ballaati saniitu maal ja'a? Yoo guyyaa kee dhaqqabe gargaarsa jabaan si gargaara. Mee akkami gargaara jettee sin ajaa'ibsiisu? Bar namni kan jiraatu humnaanii miti bar, qalbiidhaan, qalbii isaatu humna qaba, keessa isaatii bar iimaana isaatu jabaadha. Waadaa seeneef akka isa gargaaru jechuudha. Maaliin gargaara? Nama isa dhaga'u itti himee, aboo kitaaba keessatti dubbatamee jira, ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad jeetu Nabiyyallaahi Iisaan kitaaba keessatti dubbate, nabiyyiin na booda dhufu maqaan isaa Ahmadi jee, innilleen Ahmadis Muhammadiisi Rabbiitu ergee dhiisaa yoo jeen namni hanga tokko irraa dhagaya ture silaa lubbuun jiraate. Garuu sun hin taane. Lam yalbas, summa eegasii, lam yalbas waan turre, Waraqatu waraqaan, an tuwuffiya du'uurraa waan turre. Waraqaan ni du'e jechuudha. Yeroo inni bira dhaqee irraa galeehu osoo hin turin firraa gara ganda aakhiraa. Fataral wahyu, wahyiinis gargar cite. Darsiin keenya kan har'aa asirratti dhaabata. Kana booda Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam maal ta'a ka ja'u san kan itti fufnu ta'a inshaa Allah. Naktafii bidhaalika subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wallaahu a'lam wa.